Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya akkuma nagaa jirtanii baay'ee jirtan ta'uu akkasuma bakka nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaa tuma irraa keessumaa kan hojii kan argatanii turtanii ni beekan jeetii yaada qaba jechuudha. Akkamitti masaanota ta'e bira teessee oottanis adiidha silaa Mustafaa isin fuusisuu deema. Waan maaliif na duubattuu waan turtan jechuudha. Basanis itti yaadee akkamii dhiira rabbiin dubartii afur qoodee fi ani isa na duubatti illee fuudhee bakka biratti mana kireessuu ni danda'a na dhoysee jechuudha. Waan inni immoo na fidete akkana kana jeelatti ibsee maafin waan inni jeelle irraa tafahame. Naaf gala jechuudha irraa tasgabbaa'ee adii fuudhee tokkoon godheeni amma immoo hordoftoota fi ani isinitti samaatu jira jechuudha. Wanni inni chaanalisii kana irratti illee mul'adhee jiranidha. Maaliif chaanalisii kanatti irratti akka isin jajjabeessitanii maatii taatanii fi bira dhaabbattanii fi isin akka maatii taataniif abdiin isin irraa qaba jechuudha. Bas bee harma isin ta'an jiru jira isin akka galeetti yaadi akka godinaa yaadi malee ammas akka masaanatu miti Mustafaan dhalaa bira hin fuudhu abadan osoo inni lubbuudhaan jiru jechuudha. Hanjamaan ani sitti hanjamu jira ammas dhugaa sitti achi garagaltee telefoonni ni jiraami. Hin dalagin egaa ani hanjamutti jira. Yoo fuudhu yoo heerumuu barbaaddaa siif laala rakkoon qabu. Waan obboleeyyan hedduu qabnuuf jechuu karaa kiyyaan illee karaa Mustafaatiin illee. Sanumaafuu haa chaanala kan qiccalle jettee taa guddaa duruu. Anaa Mustafaa jaalladhee kun godhu. Mustafaa jaalladhee. Ani fedhii keetii wal gargaaraa waan hundumaa. Obboleessummaan akkasitti illee hin jiru, obboleessummaan akkasitti illee hin jiru hayi. Zamana ammaa kana waan hanjamanii dhugaa nama ta'anii sanii kan sitti hanjamu jira. Ifa eeggadhu, wallaa ifa eegi. Maal masaan akkana argachuun waan guddaa dhugaa nama akkana nama jaalatu geedee hiriyyaa akkana nama jaalatu. Ani garuu natti tola masaan fedhee ta'e. Masaaneen? Ta'e. Laa. Maal yoo an dadhabeetti na gargaartaa waluma gargaarree waan hundumaa kan warata Mustafaadha dhiirummaan kan warataa mire. Kanaaf Laa sanii itti namaa walii galuudha malee rakkoon biraan jiru. Hanjama karaa kana fi filmee. Akka waa wala laaltiree akkasuma laalame. Lala maal asirra galchee? Maal jettee dubbii bakka kana garaas qabdee. Laa garaa kan qabne. Bakka kana garaas Ani sirrii fannoo jiru. Mustafaa. Laa siif tosa yaada fudhatee fuulduraan waan ta'e. Siif tosa yaada fudhatee dubbii laaqee. Walumaa yaada dabarfamu taa'anii haasoo habalaan tokko sirraa nama. Akkasii hordoftoota keenyaa daraartuun kaa. Angalaan waan adda addaatiin isiniif gadhiisuu jechuudha. Faana kanaan isin yaada viidiyoo biratti walitti deebinutti. Ciao. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa daraartuun nama gaariidha. Karaa jaarsummaatti karaa Mustafaa irra deemutti gaarummaa qabu maaltu Isa walii galla suutuma walii galla isa kaameraa duubatti kaameraa duratti osoo hin taane suutuma walii galla. Amma akka hordoftoota kiyyaa daraartuun jajjabeessaanii geedee kiyya tana isin jette isinillee kana jajjabeessitan anillee abdiin isinirraa qaban isiniin jedha. Akkuma daraartuu laaltanitti na laalan isiniin jedha. Ayyee akkasii.